gaafadhu wallaalee jechuu. Maali, silkii mana dhiistee deemte? Ijoollee saahiba keetii gaafadhu, gizee meeqa akkan itti dawwalee. Maali, haqa kiyya kana hin dho'isanii? Yoo akkas taate duuba aniin tun bahe mana jira, atiin tun maalii sanuu ganda kiyya jirta. Maali, anaa feeti taariba sana bishaanii fi dheebuu, beelaa fi aduu wajji gubanne, maa dhuftee na laalin? Micoo tana waliin baraa keessatti waliin qaqqalamnee jechuun uummanni Eertiraa tokko. Yaa murteessu anaa. Uummanummaanu asirra murteessu. Yoo naan dhugumatti si zallamee takiin ati na zallamte, ati taariba bishaan waan san hunda ni irraanfatte waan dabre. Akkamittiin irraanfadha garuu? Maal seete urjii, rakkoon maal? Dhaggeeffadhu, maal akkana dhaga'amu jira naatu beeka. So ni beeyta, TikTokii kanarratti xiqqishoo osuman olii gad deemu, osuman olii gad deemu, osuman olii gad deemu, sa'aanis kuttii halkan kun dhihaa akka tokko tattaa sanumaaf sa'aan na gaggabaabbattee na dhedheeratte malee an si ilaaluu wanni jeeti miti. Ni beeytaami ምን ያህል ምን ያህል ጄ አማሪኑ ለአንቺ ቦታ እንዳለኝ፣ ለአንቺ ብዬ ስንት ነገር ሆንኩኝ ጊዜ ጀሩን dhageenye የኔ ጓደኛ። Maali ustee siin taane? Maali siin taane seenaan siin jee? Taatee gina hundumaa si galee, alhamdulillah rabbil alamin, fayyaadhaan. Yaani waan tokko tokko inni kiyyan cabin ba'uu kiyyaaddas. Ani gaazaan gubadhe san hunda uummatatti himuun ture bar. Gaazni na gubee haadha tiyya guyyaa san silaati ka'uun. Dhagee viidiyoo san buufadheeti jira bar. Likkitti maan himin, akkaataa jette san hunda, harakaata jette san hunda, waan jette san hunda maan himiniif alikki koflani. Maayini maaf anchi mucaan sun garuu silaa ni jira, rabbi sodaadhuti. Silaa akka isaatiin bari arra maqqamacaan qabu baran bikka waan hin taa'uun hin qabu bara akka isaatiin silaa gubadhee. Waan sin yaadattu, hay abboo, maaliif odoo beektuu kana na gubdennaan, ana qofaa gubata, ana qofaa gubata. Astaghfirullah. Karaa mana gaasi ani bara karaa hin deemu. Akka waraanaatti deemte, akka waraanaatti deemu bara hedduun akka taatanii maaliif? Way good, akka waraanaatti deemta hawwi. Ay, urjii. Mee follow godhadhaa guys, dhugaa dubbachuudhaaf hedduu nama kobalchistimi, follow godhadhaani. Firaan qabdaa? Mee gameii si walii taphadhaa. Yoo gaaruma qixaaxachuu qabaatte malee an firan qabu. Keetiifuu hidhamtee baate, maal si adabe? Habibti, qabadhu mee. Wallaahi garaa na balleessite ani. Wallaahi miciyyoon tun bar bikka meeqa Goondaritti hunda hidhamte micoon tun bar. Goondaritti hidhamtee misa? Faayidame Gondaritti. Hidhaan mana dhiiraatiin dhageenye nama jabaatutu rabbiinuu akka kee laalee humnatee laaleeti sillee hidha si galee hasal kheer jee rabninu si galee, alhamdulillahi rabbil alamin. Goondaritti maaliif hidhamte? Way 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 way, takka takkatti himna waan taaribaa guututti zirziriin. Guys, goon beeyteeni nuti nam sadii irraa hunda himuuf kana qofan himaaf ka hidhamte. Nuti nam sadii ijoolleen saahiba waliin baane jechuu biyyarra, anaa fi isii fi saahiba takkaa jira. Nam sadii Gondar kanatti mattaawoqiyaa jechuu mattaawoqiyaa Oromiyaa qabna. Dirqama mattaawoqiyaa Oromiyaa agarsiisuu hin qabdanii jaan gisee Gondar deemte. Gondar irraa baanaan akkasi Suudaan deemu Gondari mattaawoqiyaa as keessa kaayyanne isinis nu sadeenu. Amma jeelaan isin koostar jaatetuma bakka afaan Amaariffaa haasawitanii dabartan malee afaan Oromoo dubbattanii yoo dabartan isin deebisan, isin hidhan, isin rakkisan isin galee. Aniin tiyyaan sa isinis rifeensa akka goojjetti ol qabdanii jirtanii. Rifeensa fuune. Guys, rifeensa fuuneetiti marree asirratti akka uummata isaaniitti asirratti goone jira. Shamiiza nima uffanne lubbuudhaan ni kan booda gaa. Nu sadeen kun qab qab jenneetuma deemne jechuudha. Aniin tiyyaan Amaariffaa isaan takkaan haasaaniin beene kan itti haaseetuman poolisii dabarfadhaan obboleettii biyyatti aaraa jecha. Dura dur mataan keetii Somaalitti gad deebi'e. Inti Somaali, inti Somaali oggumee Somaalee nash Somaalee nash ogguma jaanii gad deebi'e. Eenyu ana Amaara fakkaata? ምን ማለት ፈልገሽ ነው? Jaarsa abbaa maayii qurxii qurxii Amaaraa fakkaata, Gondoree guddoo. Gondoruma guddoo fakkaata. Gondare ana Gondareedha urjii. Ana Gondaree fakkaata? Wallahi laaki likkitti gaafsa wanni si dabarsee. Aan duuba afaan hin beekaree, afaan hin beeka, afaan hin beektu saniif qabamte ati ምን ማለት ነው? Yoo akkas taate akkamitti biyya tana hojii dhufuu dandeenye? Afaan hin beektu, afaan hin beektu. Dhugaa afaan hin beektu saniif qabamte. By the way, afaan barachuun, urjiyyee dhaggeeffadhu. Afaan barachuun, afaan hunda barachuun faayidaa qaba si galee, Amaariffas ta'e. Wallahi bar wallahi. Maal jechuu mee maaki akkan jechuun dhugaadha bar. Ah, way miilli kiyya na. Wanni dhugaa himutti hin jirtu maatiin. Ta dhugaa yoo himne. Aadaa dhugaadha, maali Gondaritti yoo afaan Oromoo haasofte sin qabanii si qabanii. Afaan Oromoo haasawuu qofaan ture. Yoo ati Ifiifuu shakliin namaa kunu mee isinummaan laalaati, maatiin tun dhuguma Somaalee fakkaatti moo gaafa yaadaan dhuma obsi gaamaaki tartaraan haasofina, gaafa isin rifeensa asii godhattee shamiija harmara wanti handhuurarra godhattee kofoo kaatte maal fakkaatti? Gimmita. Gimmita maaliif fakkaadha, guys? Oromoo fakkaatti moo maal fakkaatti yaada isin gimmita? Laa, isii Somaalee jaaniiti miti ka qaban, guys. Somaalee jaanii na qaban, ani shaklii fi Oromoo nuni himti miti, ani tun Oromoo ta'us. Kijibdii. Busbuusa intala kana mucayyoo busbuusa bareedu tana akkamitti Amaara fakkaatti? Amaara fakkaatti. Maatii warra xiqqoodhaa barii jaan kun asiis urji. Dhugaa dubbachuudhaa fi gaafa sanii dhugaa ani ni beektaa? Isin waa'uma sossodaattanii barsanumaaf qaqqabamtanii. Naa guyyaa haali inni sitti barraa yoo inni sitti barraa wanti nuuma deemti malee. Amma isin ifee gaayaa gite deemta. Haa, Nadaan giiftara taatee jirtaa maal usteree? Nadaan giiftaraa saadaamu. Wallaahi warri Kaayiroo ifee garuu maal rakkoon qabu bar, guyyuma 5 10 hidhamanii bahanii miti. 10 guyyaan 5 jechuun barmaati, guyyaa tokko buluu hin dandeessu, guyyaa 10 guyyaan 5 So guddaa bara. No jechuun waan rabbi fide namni numa fudhata, garuu warri sirriitti if eeguu qabu warra waraqaan isaa yoo hidhamellee biyya galuu sani malee. Isaanuu warri sun hedduu azabaman, hedduu ni miidhamtaa, ni azabamtaa achi keessatti, hidhaan mana sanii hedduu fokkotaadha, as garagalii dafanii warra biyyatti biyya sin darbanii si tursiisanii, ummanni mana san keessa jiru si azabaa, sillee tumuu danda'anii, sillee cafaquu danda'anii, sillee duruu danda'a. Kana daa'ii abshir habibti. Guys, copy linkiif tap tap naa godhaa, maal na laaltan? Ummata girrigirri seenaa duraanii hin ta'e. Silaa waan ati irraa qabamteef sammaan deemirraa irra. Waan ati irraa masawaatii dila kana kafalte sana maan deemin, wareega dila kana kafalte sana. Waan irraa hidhamte san haajaa itti haajaa deemu jirtu san irratti irraa hidhamtee maan deemirraa irra. Hin deemu laa. Dhiistee? Eelisee. Rabbi nageetti haa ta'u isaan. Ay, Fatii uma fa'aa fi eeggadhu jeeni daran daran daran. Siidhata nama yaachista. Itti himni egaa. Akkan qabamee wallaahi isii yaadadhe. Isii hidhata giraandumoolu yeroo hedduu dheetu. Sammuyyee lubbuu. Warri Kaayiroo jirtan giraandimool, Meedaana Baabdoo akkana kanallee yoo keessaa faayikiloos yoo taatanis maallaqa Ati viidiyoo hojjedhu ree, viidiyoo hojjedhu tiimiif ani hidhameen bahee akkanaa jeeti uummataaf sagalee ta'e. Yaa. Warri faayikiloos maallaqa yoo fagaatte toora qarshii 3000 gisee gabbaatan, 3000, 2000 harka qabadhaa deema. Maaliif yoo isin didanillee maallaqa haga san kannitanii yoo baatan takkiin ammoo gaafa qabamtan achi keessatti sassabamtanii gaafa galtanillee shilingii takka akka hin qabne ni beekta, warri Kaayiroodha shilingii takka duwwaa galtanii shaantaa takka otoo Guys, thank you so much. Sammuu tiyya bareedduu lubbuu. Thank you. Kitaabni keenyaa kitaaba amati. 2000 yoon guute yaa sin adaba gaa'ee maali? Sin adabu moo? Haa, ilaala, na adabta. Amma rakkoon qabu 2000 kee guuttannaa na adabta, it's okay. Egaa sin adaba malee. 2000 hin guunne bara. Ni guuttaati feemasaa hin guuttama guuttaas. Taaptaa binuu sii guutani. Guys, 2000 naaf guutame na adabaani. Adabbii maal adabu barreessaa. Mushaa maal taate waati? Raamiti bubbuulee ji'oota 5 dura. 2000 guutaa guys, tap tap godhaati maali haa adabnu hanqa kanaan moo wayyoo. Ayi, 2000 hin guunne, yaa Rabbi si annad nama aarsa.